Isa kamtu na guba. Nyan jena kana matalla kufu. Inni tokko bar engadda nama deesse darbe. Inni barara dhufu immoo barbaree itti naanaqe. Isa kamtu gubea? Baay'ee yoo dubbatan maal ta'a? Soddummaa walduraa qabna asiin fuudhee. Nettee dhimtotto isheetiin haasa'e waaqa tuudhaan maal taarikiin dhufe. Inni barbaree itti sinaqe si gube miti. Ika. Inni si madeessee darbees innarra si madeessee harka keetti du'a. Tabeet. Nama si madeessee beekta taanaan sodaatiin bira dabartee deemta. Yes. Ani dubbii kana nama ameen jedhutti dubbadha. Waan shanan jedha tokko harka keetti du'a. Gaarummaaf godhee inni kiyyoo siif kaa'e qabameera. Ati kaayyoo kee gadi dhiisii waaqayyo si faana jira. Tanduuni sampaati raagilaa jaasee kiraa laba dhiyaas. Warri baduu ka'ee gafayyuu kee arganii garuu. Kun hundumtuu qabxii kana keessa jira. Lakkoofsi afur namootiin biyya sanaa boficha harka Phaawulos rarra'uusaa yommuu argan. Namichi kun nama gumaati. Innis galaana nyaatamuu yoo oolu iyyuu abiddaan gubamuu hin jiru. Waliin jedhan Phaawulos garuu bofichi ibiddaa ana tarii kana biyyoo turre jira dubbisme abiddaan Phaawulos garuu boficha sanaa ibiddatti gadi gurgure. Phaawulos garuu boficha kana ibiddatti gadi gurgure. Isa mali kana barbaade lakkoofsa afur. Namoonni biyyasii immoo bofichi harka Phaawulositti rarra'uu yommuu argan. Maal argan? Bofichi harka. Maalitti? Harka Phaawulos. Merga kee agarsiisi. Waan dubbadhaa naafis ibtaa warra dukkaafis ibtaa barana dibata jaan argu baanne baana. Bofni yeroo ciniinu rarra'u. Bofni ciniinee rarra'u. Yoo fiigee hadhaa kufata tokko. Humni bofaa karaa ta'een qabu ispoortiin banne humni isaan rabasaati. Qabeenyaan bofaa nama sodaachisa malee malkii isaati. Amma namoonni baay'een malkiin isaa bareedaadha, harrabni isaa hadhaadha. Si cabsaa lafatti hin jirre si madeessa. Mee warri beentee taatan ani beentee dha. Marziin si hin danda'u. Yeroo tokko isuma dhugaa waaqayyooti. Warruma wajjin tajaajillutu maaliif akka isaan irratti kaan hin beeku. Saamsuus mulu wangeeliin tajaajila yeroo sana. Takataataan tajaajila ijoolleen keenya beeku. Adaariin tajaajilaa bulee yeroon tajaajilaa bulu mooqa kanan jaalla. Mooqa akka ximitii jedhan kan. Waan an jaallu namatti hin beeku. Isa keessa qoricha buusanii manaa fidan. Abbaan manaa burcuqqoo xinnootti dhuga anaaf guddaatti fidan. Keessa kooti maallatti himaa burcuqqoo kana waliin qayyarii naan jedhe. Waa dubbadhu? Inni sunis, inni kunis, inni sunis summii yoo ta'e inni kun harka keetti ajjeessa. Abeet. Mormi namaan naacite immoo bishaaniin fuulatti illee dhiqadhu yaa Waaqna gargaari inni gadda malee galateeffannaan jaalladha. Galateeffadheen gajjallee kaana jedheen burcuqqoo kansaa as dabarseen kan koo fuudheen dhuguma kana tase. Yeroo ol jedhu burcuqqoo wal jijjiireera. Maal kaatti nu doonnaan anoo manaayyuu burcuqqoo xinnoon jaallaa. Waaqa sodaadhu yaa Waaqa sodaadhu sumatti dhugin jedhee. Wangeelii lallabu kunatti fira daqiiqaa 5 gidduutti harkarra kaa'e raammoo ta'e. Amaniyyee poolisii isin qabsiisan jedhee miillatti na kufee waaqa sodaadhu ijoollee kan na dogoggorsiise. Amma namni kun balaa makiinaan du'e ijoollee isaa dheengadda gaafa lotaa deemu isa dhugaa waaqa isa jiraataati.
leestroo xaratti miillatti qabadheen yaade birrii 100 tokko kenneef hin bira waan dubbadha. Ati rakkatta malee nutu daa'imnat maalatti qibaata አይደለም isheen Oromoo farra deebi'u rakkinni dibata waaqayyoo miti. Rakkannaa waan rakkanne sanaan jiru garaa galaanaa keessaa yoo ba'e illee harraba bofaa jalaa hin ba'udha. Lama amma dhiitee du'aadhanii taa'ee ilaalan utuma isaan ilaalanii bofattii abiddatti maal godhe jedha. Fudhatu kana fudhattu mati. Namni tokko iyyuu si hin danda'u ati hin danda'amu. Kana rakkinni kee. Ati hin danda'atu. Kaleessa mataa ishee dubbadhee bira darbe. Kan wayyaaneen itti naqabdee naannoo Gursumii Baabbilee gidduu. Yeroo sun yeroo hamaadhaa Baabbileedhaa qabamee Gursum keessa ba'e miillaan deemu waraanaa wannoon naqamaa isheen galamsoon naqa baay'ee garaa gara fagoodha. Hamma kan harki koo hidhamee madeemu. Cirracha tokko bira geenye bishaan cirracha tokko bira geenye isaan ta'anii mucaa dabeessa tokko duukaa jira. Dabeessa jechuun lumdha isaa tortora boo'aa deemu. Amma si gadi gaagalu. Lachuun keenya tajaajilaadhumaa ani hin boo'u yoo na kuttan hin boo'u. Hin boo'u na keessaa hin ba'u dhabu. Yennaan bishaan sana bira ga'anii ila bishaan sana bira ga'een akka jedhe bishaan kana asitti jarattii kanatti waan fiddu taanaan hin jedhee waaqayyoodha. Ani sammumaan sibiisan jedhu. Yennaan ta'anii waan akka xaasaa wayii tokko tu'aa go'ee cabsanii dhugu ta'anii nuun kennan waan ishee mana urgooftu. Yennaan ilaame dubartii yoomiyyuu waraana taatu malee gara laafetti. Isheen tokko dubartii wayiiti. Afaan Oromoo beektu. Hin qajeeltee hoo naan jette. Maarree nama mini ani jedhe. Ennaani fayidaa sittan qabaa jettee natti qabuu isheetiif sammuun koo gara waaqa dhaqe. Gaayituudhu. Laata. Kun asitti laata. Kun asitti laata. Kun asitti laata. Isa booda maal jetti inni tokko furtaan tokko dhufe musliima. Sirraanii kaaye. Nani yisiisin jedhe. Narraa hiiktaa sini yisiisuun jedhe iski wallaahi jedhe wallaahi. Dhufee dugda korraa narraa hiikee itti galagaleen bahin jedheen huta. Dhugaa namaa kan bakkee baasu isa miillaan deemu utuu hin ta'in isa makiinaa ofu utuu hin ta'in isa fuuraan dhufu waaqayyoodha. Abeet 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 Yesuus. Yeroo tokko wayitti ba'uudhaaf chaalenjiin jira beekaa. Waan sirratti ba'uudhaaf chaalenjii sirra ga'uuf jettee iddoo kee gadi dhiisi. Bofaan ciniinamanii ta'anii abidda qaammachuun kabbaadiidha. Kan bofa fidees jara, kan abidda fidees jara, kan qoraas fidees jara. Sadde. Kan si waamuus jara, kan sirratti ka'uus jara, kan si ari'uus jara yoo ta'e hin moote bakka. Gargaaraan kun. Kan si waamees jara mitiire, kan sirratti ka'uus jara mitiire, kan si bobeessu jara mitiire, ati tajjeetti mooteetta. Wow. Amma kun nama hubannaa qabuuf ergaa. Kan abidda fidees malaatiyaa, kan bofa fidees isaan, kan qoraan fidees isaan. Keessaa moo anaa nyaatu እግዚአብሔር ሰው እንጂ amma dhidhii ta'ee du'a. Kottu waa tokkoon sitti himaa siitu nan dhaga'u malee. Cal jechuun mee moo'icha guddaa. Namni baay'ee dubbatu mee jedhan adagaarra bu'a. Namni cal jedhu sanas hin moo'ee kanas hin moo'in ka. Ika. Abbaa mul'ataa baalaraa nama waaqaa. Inni dhaloota nyaata harka keerratti du'eera. Sagalee waaqayyoo keessaa qaatan fixe. Daawit dhagaa baataa, Gooliyaad, billaa, eeboo, mi'a lolaa baata. Akkuma sagaleen kun dubbatu Gooliyaad xiqqoo nama xiqqoo miti hojjaansaa hunduma jaaftaa kun. Daawit mucaanaa
Goliyaad gaafa lolatti achi as ba'u jeesoo mallaatti raadiyaas. Ijoolleen lama hattuun dhufteetti gabaa dhaqaa jedhaani. Guddisaatti naa himaa gabaa dhaqaa isin argattaniidha. Leebaa jedhaanii yaada. Yaaru. Gaashee leebaa'u. Dhaabataa galtii dhaqee sirchiidha. Maal fakkaataa kun booyyee. Hin aartii yaa gurbaan. Naatitta. Qoonqoo boolla godhu. Argaa jecha ol kaase hin aartii namni biyya kana gaafa leebaa jedhanii wal keessa itti. Du'aa ka'u Yesuus Kiristoosin isa waan namaa saamu dabarsee poolisitti kenneera. Maal gooti yoonaa? Ani Daawitiin argeetu daa'ima maanatti ergitan isin keessa wattaaddarri hin jiru jennaan Daawit akkas jedhe. Ati billaa eeboo kennatti dhufte. Ani garuu nama lamaaf gallaan gaariidha. Isa xixiqqaiftuun maqaa Waaqayyootiin sitti nan dhufe. Jedheetu har'a kana Waaqayyo harka keenya keessa si buuse. Si dhacheessaa hidhee ilaala. Daawit Phaawulos bofa mataa ishee qabe. Daawit Gooliyaadiin mataa rukute. Gayi. Baraname. Miila rukuttee cabsitu mataa rukuttee bira dabarta. Mee mataa rukutee bira darba jedha ayyaa. Harree jedha, nama jedha, bofa jedha, beelladoota kana fakkaatan mataa rukunnaan hin fayyan. Nafseen nama mataa keera. Amma bofa yoo hudduu isaa deemdan dura isaa deemdan nama waa reebu baafedha malee hedduu mataa to'aa gonaachuu mana jeefte. Gurbaa mana keessa jala gangalatu sana isa biqilaa kee ammaare isa saawwa kee faacha kutee isa horii kee mucharraa kutee barana rukutee bira dabarta. Lara ya sakalado. Dubartoonni biyya kanaa maa gadi hin teessu. Dhiirri hin deemu waan ta'eef dubartootuma tolii gadi hin deemu. Maal gooftaa as godhu dubartoonni biyya kana tokko nama nan teessu ganduma ooltu. Mucaan duduma irratti fayyee rafee shan fayyee. Gantaa ijaarsa kee marqaatus fikirii qabsiisi dhiirri wadda deema. Si jalaa fudhatti dubar. Arga biyya jorbaasi beentu jedhee koonjoodhee shabala. Ayiskireemi. Ilaame. Inni dhaloota nyaatee bitee bananan darbarka keetti bu'ee. Gooliyaadii bofi tokko. Radeebu Gooliyaadii bofi tokko. Bofni summii qaba. Gooliyaadii summii qaba. Amma har'a waan dubbadhee fixa. Hama boriitti. Eenyutu dibamee xalaata saamuu barbaada? Amma gaafa akkasiin jiru dibamanii isa tajaajila miti. Naggaadeen dibame mee falfalaa moo? Gabareen dibame lafi isaa hin tuqamu. Barataa dibame mataa isaa digirii baata. Orayas. Amen. Ya Waaqayyo. Amma namoonni baay'een hin dibamta gaafa jedhanu madirakitti kana barbaadu. Miti sana miti. Bahullantina, baagalgiloot, በንግድ በትምህርት ቅባት ያለ ሰው በቀላሉ ጠላት ያሸንፋል። ገበሬ ስሪሳ ዋጋ በደነም ገበሬ ስሪሳ ጋፊዳን ሶዳቲ ጅሩ ገበሬ ታሪክ ይላል ቢጃ ገበሬ ሚሊየት जो kaya la baba kana batia murbati adi tai ni sunga jala sa ta jartin mana ora kalu tikalte kali sawani situ batani sangga ga ba bitam maila lo abiya kana ga ba ko tiyo bitam maila marsa la bitu tok tai gara bra in il kansa la lo
Sangaan bitu barbaadda taanaan ilkaan isaas miti, qumati isaas miti, gatitti isaas miti, eegee isaati. Maali eegeen hin harkisaa hoo? Eegeen marga nyaataa hoo? Eegeen maal godhannaa jettan? Eegeen xalaata irraa ari'a. Akka hin dhaabatee marga nyaatu titiisa fa'a bookee fa'a. Sangaan eegee hin qabne hammam yoo qalabdee hin gabbatu fiigaa oola. Maal baqataa? Maal baqataa dhufa? Bookee. Een kadhannaa hin qabne sangaa eegee hin qabne. Gaa'ila keessaa hin ari'atama, waldaa keessaa hin ari'atama, waajjira mootummaa keessaa hin ari'atama, eebba keessaa hin ari'atama hin qabu. Akka sangaan eegeen titiisamu humna dibataa asirratti lafaan dheera. Alaata keetti moodu. Quba bitti qabi. Yoo na jaallatanis jedhame. Yoo nu jibbanis. Ni waaqayyo jedhe sirriidha. Dukkatti rakkinni keenya inni guddaan himmoo amnaa beenna malee himmoo naan beenu. Kiristaan ምክንያት ከፈለገ የቅባት መልስ አይመጣም። ዋን ሲት መፍሮታ yeroo tokko mishiikiin gale ilaa kun boonsa guddaa irraa bara mishiikii galee kana booda qallaa ittan du'aa kaasaa kana booda qallaa ittan miraakilii goo jedhee mishiikii gale kadhadhee guyyaa gaafa roobiidhaa waldaa makarsuusii naa kaffalaa isheen aan hojjedhaa waldaa sanaafin hojjedhaa fa'uusii jiraa nan bahe jaartiin kooti immoo akkasan jedhe har'a mishiikiidhaan bahe kottu miraakilii ilaalee dheen fuudhee dhaqe. Iddoo aarsaatti ba'ee naniyyaa namni hin fayyu, naniyyaa titiisin du'u, naniyyaa namni hin qufa'u, ijoollee illee dhuufuu baqatti, ijoolleen waldaa dhuufuu dhuufti inni sila. Waa hin jiru waan ciincaa'u. Jaartiin isa silaan wal hammannee harka wal qabannee gala naanoodde. Galeen jilbeenfadhe. Maalan si godheen naanna jalaa diddee. Mar'ummaan koo gossee si wajjin haasa'een cufee naan akkanaan jedhe yaa. Situ natti haasa'e malee yooman sitti haasa'e. Ilaa barumsa guddaadha kun dhaloota. Gaafa mishiikii gallu hin dadhabna nututti haasa'e malee tu nutti naasofne jedha gaappii godha yeroo kennaafi warra dhageessan gaappii godha yeroo kennaafi hanga kana coomee coggaarraa koo luqqa'ee fuulli koo gubatee yoom situ natti haasa'e malee yooman sitti haasa'e. Annattaa seera se'ee lafaa ka'e lafaa olee akka maraatuu katamaa badde maraatuun katamaatti badde humaasaa harka duwwaan kalee xalaata kun namu'e inka yoo kun ta'uu baatee silkiin koo miidiyaa adda addaa irra jira waan ta'eef miidiyaa mootummaa irra jira fuudhiitiin haa dawwali ergaan si qaba. Guyyaan har'aa guyyaa samaayii sii banamee xalaanni kee naannoo keetti reeffishee lafa dha'uudha. Fixeera saayitiin namichi kun ofoo isaatiyyuu waaqaa jedhan waan tokko si turbadha fudhatta amma tuffatamtee jajamtaa amtiin kutatin. Marqos 16 lakkoofsa 18 eenyutu ariifatee baasa. Marqos 16 ቁጥር 18 Agaraan dhaloonni macaafa kana dubbisaa hin qoosinaa macaafni kana. Fuuldura keenya macaafa gurguddaa jira waan ta'eef biyya macaafa kana wangeela kana gara biyya Afrikaatti kan fide warra aduu nachi warra biyya Ameerikaa kana amma jarri kun wangeela kana dhiisanii dhiira fuudhaa jira dubartiitti heerumaa jiru. Ani immoo waan eegee Waaqayyo irraa dhaloota Itoophiyaatu dibamee gana dhaqee Ameerikaa qalbii diddiirrachiisa. Kanaaf macaafa kana dubbisaa afaan bara afaan adda addaa bara afaan Ingilizii afaan Amaarinyaa afaan kamiyyuu bartan aaxaataa jedhama qaanqaa aaxaataa jedhama. Garuu dhaloonni keenya hin bahu waan isaan gargaarree bara sirba fa'aa akkuma ganama dubbachuu yaale amma sirbi tokko gadhiifamnaan dhaloonni dursee fi godhe. Baala gizee nuun jedhanii baala gizee
Dhugumaaree. Dhugumaaree. Daa'ima kodhee gada xiqqoo tokko jirtu waan xinnoo. Mana keessa deemtu dhugumaayee. Dhugumaayee. Buchee kumaa jettannaan dhugumaayee jechaan jaabba. Maal ta'a faarfannaa yoo barte warra gurguddaa akka godha. Dhugumaayee. Haadhaan maal jetti jennaan dhugumaarii sana jetti jenna. Mobaayilii kee keessa hammatuun bane sagaleen tokko hin jiru qullaa faranjii kee ciisa. Isa fuudhee ayyallaa si buusu mobaayilii kee keessa keessee seexanis rabbasti isa samaayitti si gashu dhiifte. Nagaa maali? Namni tokko jireenyi isaa nama ba'aa baatee makiinaa kee ta'u fakkaata. Nama ba'aa baatee makiinaa kee ta'u hin argine. Hin kana nagaa fadan. Dubbisi bee manyaa qabu maqaan mucaa kanaa. Fuudhee ta'edhaan. Maal si didani? Hin gaafanne? Ichiisi jette? Kana diddi. As keessatti mucoon? Hin soofne waaqa. Dhugaa jirtu? Namni miti kan dubartoonni addan akka mucaa harka duwwaa hin beekne. Waaqni namni miti kana funyaanii kana bareedda. Jeeme. Ika harka keenya agarsiisi. Boormee ganama saayitii lamatti waan ati qabattee dhuftu hojja duree saayitii saddeetitti sii xumurama. Beeta. Laaraa yaasoo. Sis ga'ee mana gifadha. Mana kiraayis ga'ee ijoollee kees ga'ee borii kees ga'ee akka hin jiraanne warri si qaxxaran beeku. Maaliif akka hin jedhu beeku. Akka jedhee Waaqayyo yeroo ormaa mana iddoo sana si kaa'e lafichis waldichis kan kee miti ittiin ba'uu keeti. Ji'a torbaffaasitti balbalatotu pakkee banamaa. Atis maatiin kees garan siin jedhetti galtu. Beenu biti daannoo shaa Daani'eel daannee keekii. Achumaanis attamree yaa mootii Yihuudotaa jedhanii nagaa isa gaafatan. Indeet yalee nugusaa Yihuud buloo salaam xayyaku. Uleedhaan mataa isa rukutanii itti tufanii. Labittiiruu cinqillaatuun mattaannaa. Jilbeenfatanii sagadaniifis. Jilbeenfatanii sagadaniifis. Isaan erga itti ga'isanii booddee. Namatti hin tolu hin rukutu hin sagaduuf. Ameen. Inni kanaan dura si rukutamee. Waaqayyo arraba koo ajjeesu nama eetti. Inni kanaan dura si rukutamee. Jiraachuuf eebba kee argee dhufee balbala keetti kufee sagada. Beeta. Hallelujah. Lera survive. Imma koorma naasumsiisu. Waa'ee naan baasu. Ittumaa cabsee naa madeessa. Kanaafuu. Daqiiqa kudhaniif yaada keenyaa kenna. Akkas jedheen raajee gadi bu'a. Innummaa kee arganii, hiyyummaa kee arganii, zarii kee arganii, malkii kee arganii, bifa kee arganii warri si tuffatani. Ayisoo isaaniif hin galle malee harka kee keessa qoricha jawwee ajjeesu jira. Saayitii dhufe harka koo keessa jedhaayyaati. Hojii dhimma baasutu waan jiruuf lolli natti ka'e jedha. Akka ijaabiidhaa Waaqayyoon maalan hojjedhan jedhina hojii Waaqan
sana kuyo gaafatte yeeyyii foolota gidduutti si ergame jira ayyaan kaate. Amma dhalootaaf kisaaraan iddoo deemuun gaafatu waan hojjetu gaafata. Eekkoo ስራ የሚጠይቅ የአሕዛብ ቋንቋ ጴንጤ እኮ የት ነው የሚሄደው? isa መጨረሻ ኢልያስ raajota meeqa fixe? dhibba afur qixqixii walirra daake garuu dubartii tokko olkaa dabdaabbee fudhatee bade. Izaabeel Iliyaasin ijaa hin argine. Hidras nabiyyuu Iliyaas jettee dabdaabbeetti caafte. Dabdaabbee du'aa baateetu dhaqee muka jala ciise. Jaallatee mitiin goota amantiitiin abbaa dibataatiin baaliin kan jilbeenfatiiseetu billaattiin qaramu baataam. Hin dhufee haabbee inni hiyyeessa isaa dadhabaa isaa gargaara. Iliyaas! Ilalalala boriidha namarii kan tola rajiyaas. Iliyaas! Biyyaan isaa beeksu nyaate! Ganaa lama bagoo deemtaa. Kaayinaan dudugi eessa jirtu harka keedhaa agarsiis. Inni sirratti barreeffame kufeera jedhe Waaqayyo. Yaa sabalaro danagata namaya. Ulfaadhu Yesuus. Ameen. jettani ba'aaliin dibataan fixe saukkoo sigaan nama manfas ውስጥ ናለ namni afuura foon keessa jira waasitti moo jiraachuun barbaadda eeyyee okinee ko jiraachuun barbaadda maaloo eeyyee jedhi jiraachuun barbaadda obsi መንፈሳዊ ህይወት እንቁላል ከተሰበረ አይበየድም። ብየዳ ቤት አይደለም፣ ብረት አይደለም። ዮባዬ ቀመ ሲንጨባን ቃቁኒ ዮገድ ይሜ ሲንጨባ ግዱ ገሌ ቸጎቹ ደርገጎተ ወልዳ ኬኛ ከሰንጎዳን ባየ ጀቤቴ ጎሬን ቀም ገዲሴ ወኖንቶ ግዱ ገሌ ሱመንጎዳፍ ኡቱመሳን በሌሰኒን ቤካዲስ Jumaan argee kumulata miti kutu jumaan argee hin balleessu balleessa. Maaliif balleessa naa jettan isa balleessuun ta'e yeroo inni kee jirutu balleessa. Gurbaan tokko fuudheetu waan guddaa balleesse isuma ni balleesse dhiisee amra darbe jumaan argee. Fuudhee nama guddaa ta'ee baabbaa naan jedhu ijoollee waldaa abbaa naan jedhee amma sagaafichaa beekaa dhiifte moo kan balleessin argine innaan maal argeeraa hun jedhee hamma ammaatti aaraan jire. Amma fuudhee ragaa. Ilaalaa jiran utuun ifan dheera ta'e hin bada. Waa tokko na mudate araaritti. Waan sun immoo waan dhiirummaa nama gatu. Zexanaa uletti xirri gaafa jaatu waan sun qabnee jirra manaa koo wajjin. Jaartiin koo amma fudhatte malee dubartii qalloo dheertu. Galgalanii waa barattu jedheen barumsa gashi. Dargaggeessi wayii maaramii baraatii mana eega mana warra sooressaa eegaa barbaadeera mucoo. Ennaan gaaf tokko utuu nu wajjin deemnu nu argeetu jedhee anoo birattidha. Innaan mucoon ilaalu dinnaan cirracha fuudhee rukutte dugda ishee keessa. Ati dhiira miti na rukutaa jiraa naan jette. Maarri si rukutu baay'ee bareeddata addunyaa caaltaa kanaaf si rukuta malee si rukutee si fuudhee si dhungatee jedhee. Utuu dhiira taatee dhiirri maaliif bakkee bira doorsifteetti dhiirummaa koo beektaan jedhee. Dhiirri kun waltuun naquun jedhee. Innaan kaaffee tokko dhanna jennee manaa kaanee kaaffee isaadhaan. Kaaffee dhandhaan na duukaa dhufe. Na duukaa dhufee na waame. Abboo waan gargaarii naan jedhe. Maal si gargaaruu naan mucoon kun galgala barattii jedheen jedheen. Sitta naasaa naanii Yesuusin naan jetti qeenxeedha jedhanii wallaggaadhaa dhufte jedhanii baakkii tabbasuun barbaadaa. Mishi giraalee taanaa hin tabbaftan jedhee. Amma tusi hiiti akkasii taasate bakkeetti barsiiftettee qoncoo rafatteetti kaataatti.
Hinnaanan keekii ajajee sila waan muraasa nyaanna jenne nyaatatti daballee dirgim godhee nama taanee kaffale. Attabittan argadhaa. Torban kana keessa Paaster Daawit Mulaallinyitu waldaa Biraana Kiristoos Asabee Tafarii dhufa. Mucoon immoo pheenxee naftu ani duukaan nagaa achitti dhuftu wayii bisaa wajjin nyaannaan jedhee. Maarameen jedhee. Paaster Daawit ijuma isaa seexana baasa ante. Yeroo inni madarakee ga'e huutaa jedhamee jalqaba oodee kan lafa dha'eessa. Siyyaa bee xalaata jaartii kooti. Keessa ganna qeeni mucaa tokko na gargaare dirribaa jedhama. Dirribaan seexana qe'aa baasan immoo baay'ee. Inni nama baay'ee fide harka keetti du'eera. Gaarii nama baay'ee. Ajaa'iba rabbii. Takka ture seexanni kiyaabaana Bamaariyaan baay'een ta'edhe taateetta baay'een jedheeni bakka nu eege kan talasiin fidaannaan Bamaariyaam jedhe har'a gallaan jedhe hin galee gooftaa fudhatee amma hirnaa katamaadha Paaster Kinnasaan namichaadha manaa koo foggoree gaafichaati. Amma tuun gaafa dhagaadhaan rukuteera ta'e attamittan jawwee ajjeesanii namitti rukute. Kotta akkas godhi. Waan foonii kun daqiiqaa 5 obsiif. Akka biraadistiin nafkini biraadistiin mee kibiriitii matti keenyaan hin tafaate. Taragaa qaban dhimme. Tokko mee qinaatiin ni baatu. Eenyu dawwalee? Maasilkii baay'if taa'edha. Waraabessan dawwale ka. Isa immoo maaltu eege? Gaafa namni dawwalu jaartiitti kennu. Kaasirraa inni tokko fudhatee kennu. Hello. Isheenis hello. Booda dawwalii. Haraafuu. Bataskaana bira rafi dhaqi. Merga kee mergaa luwaas beente. Ni nama baay'ee biti harka keetti du'eera. Guyyaa tokko guyyaa biraa cuuphaa utuu baruu waldaa Biraana Kiristoos cuuphaa utuu baruu na bira dhufa. Mana koo dhufee amma waan haadha mana akka taane hin beeknu. Calma jeenjee mucoodhaanii dhufee taa'u mana bartaa jedhee mana bareedaa qabda manni kee nama fuudhee fakkaata naan jedhee na jajee mucooni kursii gadi binnaan wal bari haadha manaa kootiin jedhee naan waan dubbadha sammuu bineensaa kan godhe mana kee kan diinsisu gaa'ela kee kan jeesisu maatii kee kan roba shadhaa kaasee sirra haxamu. Batala agalgaayin lafa dhaquun beeku agalgaayii poolisii astamaarii naggaade namoonni kana hojjetan biyya dhan hin beeknu. Kanaaf homaa waa'ee shakkii kan of keessaa baafnee dhufaatii Kiristoos eeguu barbaachisaadha. Namoonni tokko wantoota kanaan haadha manaa isaanii abbaan manaa haadha manaa shakkaati mana abbaa manaa shakkiti dhirsi amantiitti dadhabe waldaan baay'isin jedha. Si wajjin mana raqee baay'if tuure. Waldaan baay'ee. Fudhadhuu mana tajjila kee mana farsoo galgala. Harreen miila qabeelaa gabaan dhaqu manuma oofcoo dhaqa. Humna dhabe miti himlaa dhabe malee. Chuma dhiigaa koo dhugaa. Fuutee taammate. Wanti kanayyoo nagaa dhugaa. Kasittuu buskutii fakkaata. Ini rumte ni jaartin ke waaqe markaba bitte waaqe. Mujoo las geertiya. Mujoo merkal baas. Maqaa ishee waamuu sodaataa. Maqaa waamudha.
Ababach. Harka waliin maaltu bujoo? Hin argatte waaqi. Waan isin gatu waaqi. Ababachii koo hidhama. Waaqayyo waa'ee kee dubbatu yaa miidhagaa. Harka keenya agarsiisi fayyaada. Ilaamee inni waraanuuf sitti dhufu waraanameera. Waan dubbadheen qabsoon waraanaaf qabsoon kiristaanaa tokko. Waraan xalaata jaan argamu lola, kiristaanni xalaata jaan argamne lola. Seera waraanaa keessatti waraanaan waraanaan danda'u, waraanamaan waraanaan danda'u. Dagimaaloo waraanamaan waraanaan danda'u. Kiristaanni waraanamuu irraa of eegu. Kiristaana kan waraanu cubbuu, sobaa, wantoota kana fakkaatantu waraana. Gaafa kana ta'u lallabuu hin danda'u, waayuu hin danda'u hin qabu. Yoo Waaqayyo na wajjin jirtaadha. Ilaalee cuuphee wayiin arga. Cuuphee hafuuraa dibataan arga. Waraantee garaa gara baqastu. Yesus. Rasuula danamayaas. Nam beeka jettee yaadi. Na beeka jedhii yaadi. Waan dubbadhe. Nam beeka jettee waldaa irrattis biyya irrattis yaadi ni qaba. Beekaan beektota Waaqayyo na beeka jedhii yaadi. Kacaalaan deemu. Inni dhumaa. Phaawulos galaanicha keessa amantiidhaan ba'ee kan boficha ajjeese gin Phaawul isa keeti. እምነትና ፓወር ጭንቅላትና እግር ነው። አመንቲራፍ ሁሚ ሚላፍ መታ መታ ከነቱ ሚለ ከና አጃጅ መታ ይረነ ጀና ሚሊ ሴረን ቀብ ፊቴራ የረታ ታይገን ኮቱርባ አልፈካታ ታይገን ታሊ ዋገ ነው ቢየከና ደቤስ Fidera katalan ni, nina humaye fidar kaketi. Bujoorata. Ila gonga gafreen di kab di bajaji fere hokin gari kaba. Inna ke soso kan koti kadi kaatyo. Yero nangali. Amma waan kadhadhu hamma jedhe amma galgala irraa tumu. Maaltu xumurama beekta? Miseejii haaraatu mobaayilii kee irratti gala. Akkana cin turre beeka hime. Iddoon sun kan koo akka hin taane beeka jira. Karaa naaf taatu kan itti galeedha. Karaa lama malee iddootti sirrii miti. Iddootti amma daawun hin kaffalan. Ammayyuu irraa mummuranii xinnoo kaffalan. Ngeechu. Kadhannaan koo inni guddaa inni jabaan maal kadhatte zawudennaa jettan qaxaramuu jala na baasin jedhe Waaqayyo. Warri nama qaxxartu kummee aantee በኢየሱስ ክርስቶስ በተለይም ዋንጃርሲ ወልዳላ ጎቱ ጂአቲ tokkitti waldaa dhufeetu waante seera waldaanatti manu akka pun biitee citaa jalaana baasee qaamootiin jabidda bototee hin qabu asintaa'in Dabub Afrikaa maal fagoottan si darbandaman Tanzaayinaa bikkaa tola rabajaas dibata si keessaa kana baattee asintaa'in hinka aloota biraa beefa si godheera. Kan qabdu didee qaxaroo ariifachiisa akimii biraa kan qabdu ariitiitti akimiin kan si waan rifeeriin keessii ta'eera yookiin harka kennaa agarsiisa qaxaroo ariifachiisa akimiin na waamnaanan Waaqayyoon eegaa jira kan jettu dhuftaa isheette ayitoo shigifti kufii ka maay Betul baik. Karena siapa kas?
baqassan du'an duutu garuu harraban citaa dubbachuu dadhabdi. Amma fuuratu dhufeerra bu'aa tarsaasee keessa fuuta. Kotu yaate. Tira bee kotu. La sukatara vayosidaya. Amen. Kirrii kudhan dhattee mana qaalluuti fuute kirrii kurnan kana balbala nama kudhanitti gati siin jedhan. Maqaan kee immoo Tasfaayee. Isinii. Kirrichi sassaabamee mana keetti galee beektota hin danda'u jedhe Yesuus. Maali maku? Baay'een gaddi. Gaafa hojjetu dureedhaa ulfisi keessaa kun mana qorichaatti bada. Reeffatu baasi keessaa somba keetu madaa'ee mucaan kee tinfaashiin qabu hojja duree si baqassu mucaa kee shintibeetitti gatu si fuudhanii galu akkas godha abbaan kee Yesuus. Utuu maqasin addunyaa sitti hin na duusa akkaataa dhaabama jiras. Doktoriin doktoroota Yesuus bira ga'eera. Kottu waa fudhadhu kottu jedhan maallaqa isaa dhaqeen baasu har'a galgala fincaa'uu jalqaba. Nagaa zawuduuf jettee waan tokko dubbatin afaan kee baasii jira Yesuus jedhi. Haleluuyaa. Ameen. Gurri kee kan sin dhageenye. Gurri kee kan sin dhukkubu. Malte? Ya. Main. Gaafa roobii saayitii 8tti garaa saba qasu. Mucaa kan. Waan nama dhibu garuu baqaffatamee achumatti hafa. Sababni isaa handhuura isaatiif karaa fincaa'u gidduutti waa biqilee jira. Akkas godha Yesuus. Mucaan kun galgala sin xurafa malee hin rafu. Du'a ofirraa eegaa bula. Sirri mitiya. Du'a sodaattanii. Nan du'aaye. Du'innaa laayedha. Guyyaa borii argitu mucaan kun fuulli isaa jijjiiramee dhufa. Har'a tarsaaseen keessaa fuudhanaa jira Yesuus. Gurri isaa hin dhaga'u taanaan wal dhiibnu. Abbaatee gurri mucaa kanaa dhaga'een galu taanaan wal dhiibnu. Fatiroo diraash tolonaa abaa loosi kirrii jaaniyaas. Amma hin dhagaa gaafa gurri isaa baran. Goy Malkao Malkabla Atam Nagara Ayada Ati manake duda apa mana jalan dakika tokko turaan jaartii kee madraki kanarraa hanga siibus duudee tafutumaan laga shan gadi buusu moo abanamtu maala biyya kanaa wali jaalatu abanamtu ati gurra isheen bantu taanaan sin dhiisa yoo banuu baate yoodhaan tokko taa'e isitu duuda lakkaafu galgala irraa namni torba halkan abjuu keessa sagalee waaqa keessa dhageessu.
Dubartii kana dabarsee sitti kenna qulfii ishee sagalee waaqa keessaa marraatan Yesuus. Haati daa'imaa kun gaafa duuddu attamitti mucaa ishee iyya dhageessi, attamitti abiddarraa baafatti, attamitti nama dhageessi. Come on, Yesuusee. Yes. Ayu. Ayyine. Ayu. Anduudhaan bane. Ati moo warra katamaa keessa boqoqaan kaasi. Yoo nagarraamii tokkotti qabateera abiddi kun. Kuni duudhaadhaa naan jedha. Ati Waaqayyoodha ammas ajajan baasa. Akkana wajjin jirtu mirkaneessi Pooshinaati raadiyes. Namicha kana gurra isaa baneen deema amma kan isaa immoo taamburroo gurra isaa cabaadha. Qilleensatu shuulee gala. Inni dhaga'u nuusa. Yes. Maqaan kee jirtu? Eewwala maqaan kee? Roorisaa. Rooroo. Roosii. Akka rukutuu barbaadu gaafadha. Nama duraa dhaabbilee. Ani waan eegee dhabe. Kan sirraan bu'u. Gaafa si gurrisaa bana mootuu gurra kootuna yoo jettee nama sitti qabata. Dhaataa ijaarsaa. Gurra si duude. Yaa. Nagahuu hin dulloomte. Hin dulloomte erga dhageesse kanumaan ilaaltee kanumaan dhageessaa hin dulloome. Akka dhageetaa hin dulloome. Akka. Dhageetaa ijaartiidhaan. Sukkaratti naala kedhiidhaan nan qillatti godhiidhaa fi barsoon dhufe. Hin danda'u? Hin danda'a. Haala biyya kana fayyasiisa. Amma qophaa'e gurra kee keessatti bitti qabsiifama. Isaanumatu ammoo achoon isin fidu as ta'e ol fidu jedhinaan jedhu. Garuu gaafa achoon isin fidu ammoo ammas immoo irratti ka'u. Manatti galtu. Manatti galtanii waan ta'e itti fakkaata. Olii gadi akkamii akka nama qilleensaa kana asirra isin oofu. Achirratti as dhattee achirratti as dhattee achirratti akkas godha malee torban kana waan gadhee dubbatamaa dhufaa jira. Yes. Gaafa harka korra kaa'u gurra banuun jaalala kee haa ta'u. Kai. Maqaan keenyu. Maqaan keenyudha. Daraartuu. Koi. Daraar. Oo. Dariyyee. Oo. Saati abbaa. Koi mee. Daraartuu. Oo. Jira Yesuus jedha ayyaaka. Bakka gadi bu'ii bakka. Bakka daftee neeru min erga gurri kee fayyee yommuu ta'e xinnoo bubbushi. Yeeta gurbaa. Maal fakkaataa gad deema. Yeeta. Gaajattina. Ol deebii hin fuuta bara nan fuune laala. Fuudheera boyuun hin beekamu akkuma kootuu
qannasitu. Namoota 115 namoonni 115 kun hamma ammaatti kakuu guddaa qabdu isiniif hin raawwatamu. Barri 2015 kakuu kee ture barri 2016 ji'a 8ffaa asitti waldaa kee keessatti galateeffannaa qopheessitee baata.